بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك ووفقنا توفيق الصالحين من عبادك. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي خينيا خن كتا أفرفادا، درسي كتاب شروط الصلاة وأركانها وواجباتها للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه رحمة واسعة. درسي دبرتي رتي شرطي صلاة وللالي تمري تري. أرى درسين كينيا وأركان الصلاة 14. أركاني صلاة بؤري صلاة 14، بؤري صلاة 14. ما الفرق بين الشرط والأركان؟ شرطي في أركاني غراغروما نسا مالي. شرطين وان صلاة درتي hojjetamu، waan osoon fi salaanne namni tokko itti qophaa'uu qabu jennee jechuun waan raawwii tokko dura raawwatamee dhumuu qabu ulaagaa waan ta'eef jechuudha. Arkaanni immoo waan salaata keessatti hojjetamu bu'uura asaasa wantoota salaata san keessatti raawwatamu waliin laallaa jechuudha. Isiinis 14، 14. القيام مع القدرة، القيام مع القدرة dandeettii wajjin dhaabbachuu، dandeettii wajjin dhaabbatanii salaatuu. Dandeettii wajjin gaafa jennu namni hin dandeenye taa'ee salaataa jechuudha. وتكبيرة الإحرام kan lammaffaadhaa takbiirtaa hidhannaati. Allahu akbarii dura Allahu akbar jee jalqabu san takbiiratul ihraam ja'ama. وقراءة الفاتحة akkasuma immoo qara'uudha faatihaa، faatihaa qara'uudha. والركوع، والركوع jilba qabachuudha. والرفع منه ammallee jilba sanirraa ol je'ee dhaabbachuu. والسجود على الأعضاء السبع qaama keenya torbaniin sujuuduu، qaama keenya torbaniin sujuuduu. Qaamni keenya torban kamiif kami? Adda keenya, shanacha lameen harka keenya, jilba keenya lameen, qubbeen miila keenyaa lameen. والاعتدال منه ammallee irraa ol godhachuudha. والجلسة بين السجدتين akkasuma immoo jidduu sujuuda lameen jidduu taa'uu، jidduu san lameenitti taa'uu. والطمأنينة في جميع أركان arkaana hunda bu'uura amma dubbannu kana hunda keessatti ammallee bu'uurumarraahi ragga'uun. في جميع الأركان cufa arkaana, cufa bu'uura ammaan tana raawwatu kana salaata keessatti ragga'uun, suuta deemuu, hoga dhaabbatu ragga'ee dhaabbachuun, jarjaraan osoo hin taane jechuudha. Allahu akbar gahee qabjee dhaabbatee, hogga sujuudu sujuuda qabjee, sujuuda irraa hogga ol ja'uus taa'insa ragga'ee eega taa'ee booda eegasi sujuuda lammaffaa deebi'a. Ragga'uun salaata keessatti isiinuu arkaana bu'uura tokkorraa. والترتيب ammallee tartiibaan oofuu. Salaata keenya kan salaannu kana akkaataa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa godhee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu qaraase kanaan karaa kanaan deemamaa jechuu. Akkaataa ati ooftee sujuuda irraan eegaltuu, rukuu irraan eegaltuu, tartiibaan gartee bakka irraa eegaltu irraa eegalteeti akkasitti tartiibaan deemamaa. والتشهد الأخير tashahuda boodarraa san taa'uu، tashahuda salaamata itti baafatan san taa'uu. والجلوس له isaaf ammallee gad taa'uu، tashahuda saniif taa'uu. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي رتي عليه الصلاة والسلام صلوات بوسو. والتسليمتان أكسم مو سلام تالمين السلام عليكم جاني صلاة الرابهون. كوني أركانا وانتوتا صلاة خيستي، بؤروتا صلاة خيستي دلقمو. صلاة يجون عبادات كتن الله أكبر بنمتو تن سلام تالمين طمرمتو. Isiinis gochoo of keessaa qabdi، jechoota jedhamtu of keessaa qabdi salaata jechuun. Amma adda babbaafnee ilaalla. الركن الأول rukniin duraa القيام مع القدرة. Dandeeytii waliin dhaabbatanii salaachuudha. Dhaabbatanii salaachuu. Waddaliilu, ragaan keenya, qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheeti: Xaafizuu, tiifadhaa, ala salawaati, salaatawwan keessan irratti, salaata shanan irratti tiifadhaa, wassalaati alwusxaa, akkasuma immoo salaata jiddugalaa taate san irratti tiifadhaa, waquumuu, Rabbii keessaniif gartee oggolaa, lillaahi, Rabbiif, qaanitiina, waquumuu, dhaabbadhaa, lillaahi, Rabbii keessaniif, qaanitiina, haala oggoluu taataniin, haala Rabbiif, muxiiciina, ay muxiiciina jechuu bara mutadarriciina illee ni jaaniin, haala Rabbii keessaniif oggoloo taataniin, haala Rabbii keessaniif qaalii godhuu taataniin Rabbii keessaniif dhaabbadhaa jaa Rabbii. Waquumuu, dhaabbadhaa. Rukniin duraa dhaabbatanii salaachuu, ma'al qudrati, dandeeytii waliin. Yoo hin dandeenye hoo? Taa'ee salaataa jechuudha. Ajriin isaa guutuudha. Ajriin isaa guutuudha. Hadiisa Imraan ibn Hussein gabaasu keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal nun ja'a? Salli qaa'iman, dhaabbadhuu salaati. Fa'in lam tastaxi faqaa'idan, yoo hin dandeenye dhaabbattee salaachuu, taa'ii salaatii. Fa'in lam tastaxi fa'alal junubi, yoo ni fi taa'ullee dadhabde, gartee cinaacha galiiti, cinaachaan moggaadhaan salaatii ja'a ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ajriin isaa guutuu nama dadhabinaaf dhaabbachuu dadhabee, takkaa ofirra taa'ee, takkaa ciisee salaatee. Subhaanallah, amantiin teenya amantii gartee namni tokko yoonii fi hin dandeenye dirqamni irraa bu'a. Arkaanni shanan Islaamaa eega shahaadateenii, shahaadaa ragaa bi'a afaan namni tokko Islaamummaa seene booda, akkuma waliin beeknu, salaata, soommana, zakaa, hajjiidhaami. Kun hundinuu arkaanni Islaamaa, ibaadaan tun hundinuu, namni tokko hajjii yooniif qabeenya qabaatee dandeettii maqaa qaamaatiin dandees ni dhaqa. Yoo hin dandeenye hoo? Maallaqa isaatiin namaan ofirraa goyse. Yoo sanis dadhabe irraa buutii jechuudha. Dirqamni isarra hin jiru. Subhaanallah, amantii teenya keessatti wanni namarraa hin buune salaata. Dhaabbachuu hin dandeessu, taa'i. Yoo taa'uu hin dandeenye hoo? Ciisi. Yoo Rabbiin, subhaanallah, nun mokkorinii, dhukkuba gartee qaamnummaanuu nama hin sossoone, ija malee paralyze yoo si godheewu, walciyaadu billah, Rabbi namatti hin fadhini, namni sun akkitti salaatu ijumaan akeekee Allahu akbar of keessatti yoo haasa'uu dadhabee illee jechuudha. Akkasi salaata, subhaanallah. Salaanni waan namarraa nafne jechuudha. Haaya. Yoonii fi namni tokko osooniif dhaabbachuu danda'u taa'ee salaate hoo? Amma fakkeenyaaf salaata sunnaadha. Namni tokko osoo dhaabbachuu danda'u taa'ee salaachuu ni danda'a. Garuu ajrii isaa ajrii cinaa harkataa jaan. Akka nama dhaabbatee sanii miti. Kan lammaffaadhaa takbiiratul ihraami, takbiirtaa hidhannaati. Waddaliilu, kana ragaan keenya, hadiisa ergamaa Rabbii, tahriimuhumaa, hidhannaan isii, attakbiiru, takbiirtaa Allahu akbar jennee hidhannu sanii. Maaliif tahriima jaame? Maaliif haraam jecha haraam ji'u kanaan fayyadamne? Li'annahu yuhramu ala almuslimi maa kaana qablahu halaalun lahu kal-akli washurbi wattaxadduthi. Hidhannaa takbiirtaa tanaan wanni yeroo taan gartee halaal haraam waan sirratti tahuuf, tanaaf tahriimahumaa, hidhannaan isii jecha kana wanni fayyadameef ergamaan Rabbii, li'annahu haraam namarratti gooti. Nyaachuun haraami. Amma salaata irratti salaata kee cabsa haraami gaafa jennu. Gizee taan nyaachuu hin dandeessa, dhuguu ni dandeessa, haasa'uu ni dandeessa. Immoo takbiirtaa tana booda haraam sirratti ta'a. Salaata kee waan sirraa cabsuuf. Tanaaf tahriima jedhamte jechuudha. Akkasuma manaasika hajjii keessatti illee tahriima jechi jiru kun ni jira. Bakki irraa hidhatan hajjii jecha tahriima haraam kanaan fayyadamu. Maal jennaan, hajjii san hogganii fi hidhannaa san gaggeesse booda wantoota gizee ta'an halaaliitu haraam irratti tahaa jechuu. Allahu a'lam. Watahliiluhumaa at-tasliimu, isirraa kan itti bahan immoo salaamtaa assalaamu alaikum jennee salaata irraa baanu sanii jechuudha. Amma kun ragaan keenya maal ragaa nuu ta'e jechuudha? Takbiiratul ihraam, hidhannaa Allahu akbarii sani. وبعدها، eega takbiirtaa booda، الاستفتاح، baniinsa. وهو سنة، isiinis sunnaadha. Baniinsi kun maali? Jecha ja'ani jechuudha. Sirran if keessatti jecha jennu, qawlu, jecha kam? Subhaanaka Allaahumma wa bihamdika wa tabaaraka ismuka wa tabaaraka ismuka wa ta'aalaa jadduka wa laa ilaaha ghayruka. Ma'naa, Ma'naan isaa Subhaanaka Allaahumma jechuun ay anzahuka tanziiha allaa'iqi bijalaalika, anzahuka sin qulqulleessa Rabbii kiyya, tanziiha qulqullinsa, allaa'iqi kan haqa godhattu, kan siin malu, bijalaalika guddina keetiin. Subhaanallah jalla jalaalu, Rabbiin keenya guddaa guddina siin maluun yaa Rabbi si qulqulleessaa jechuudha. Wabihamdika jechuun ay thanaa'an alayka, sirratti faaruu dhangalaasuudhaaniin yaa Rabbii kiyya si faarsaa, si qulqulleessaa. Watabaaraka ismuka ay albarakatu tunaalu bidhikrika, barakaan tunaalu ni arkamti, bidhikrika yeroonifi si yaadatan, maqaa kee dhawan barakaan arkamti. Akka ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam nu barsiisetti, bismillaan waa hunda barakaa gooti, nyaata barakaa gooti. Namni hogga mana isaa seenu bismilla jee, dalagaa tokko hogga jalqabu bismilla jee jalqabe, barakaa gooti wanni hundi. Waa hunda keessatti maqaa Rabbiitiin jalqabuun albarakatu tunaalu bidhikrikaa jechuu. Watabaaraka ismuka yooni fi ma'naa isaa kan kallattiidhaa goone, watabaaraka ismuka jechuun maqaan kee yaa Rabbi barakaa ta'ee jechuu. Immoo wanni itti barbaadamu albarakatu tunaalu bidhikrika, yaa Rabbi keenya barakaan maqaa kee dha'uun arkamtii jechuu itti barbaanne jechuudha. Wata'aalaa jadduka ay jallat azamatuka, guddatte mullatte, azamatuka guddinni kee, yaa Rabbii keenya, yaa Rabbi keenya guddinni kee mullate. Subhaanallah, wantoota ati dalaydu keessatti, uumaa ati uumtu keessatti, samiin ati uumte utubaan malee, dachii tana akkana bal'istee uumtee, qilleensa uumtee, waan uumtu keessatti gartee waa hunda keessattuu jallat azamatuka, guddatte mullatte guddinni kee yaa Rabbii keenya. Walaa ilaaha ghayruka haqaan ay laa ma'buuda hin jiru gabbaramaan fil ardi dachii keessa, walaa fis samaa'i samii keessas, bihaqqin haqaan kan gabbaramu hin jiru. Bihaqqiniin kuni gartee ka haqaan malee gabbaramu waan jiruuf, bihaqqin haqaan kan gabbaramu hin jiru dachii keessas samii keessas, siwaaka yaa Allah, si qofa yaa Rabbii keenya, yaa Allah sumaa kan haqaan gabbaramu dachii keessattis samii keessattis. Takbiiratul ihraam, takbiirtaa hidhannaa booda namni tokko zikrii tana jechuu qabaa jechuudha. Sunnaadha isin. Akkaataan itti jedhamu of keessa jaa. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaaraka ismuka wa ta'aalaa jadduka wa laa ilaaha ghayruka. Zikriin biraatis ni jirti. Riwaayaa biraa keessatti zikriileen istiftaaha hidhannaa salaata irratti jaamtu tan biraatis ni jirti. Tun irra gabaabduu fi sheeyni tana filate asitti nuuf. Bareedduunis tanuma. Haaya, eegasii hoo salaata jirraa beekaa, amma salaata keessa rukuniin salaata keessa hin jenne, salaata jirraa beekaa. Eegasii jaa, eega zikrii tana jee booda, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Ma'naa a'uudhu, a'uudhu jechuun bar nin maganfadha jechuu, aluudhu nin baqadha, wa altaji'u nin irkadha, wa a'tasimu irkan gartee isaanin gargaarsifadha, bika siin yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah keenya. Aluudhu nin baqadha, nin dheeysa, wa altaji'u nin irkadha, wa a'tasimu niin gargaarsaan sirra barba, bika siinin gargaarsifadha yaa Allah, yaa Allah keenya, mina shayxaani shayxaanarraa, arrajiim, arrajiim jechuun almaxruud isa ari'amaa tahe, darbamaa takkaahu jannatarraa Rabbiin isa ari'e rahmata isaatirraa, almubcadi isa fageeffamaa tahe maalirraa, almubcadi an rahmatillaahi isa rahmata Rabbirraa fageeyfamaa ta'e saniin yaa Rabbi siinin maganfadha, siinin isa duraa dheeysa. A'uudhu billaahi mina shayxaan rajiim, siinin yaa Rabbi dheeysa, gama keetin dheeysa, siinin gargaarsifadhaa shayxaana ari'amaa rahmata keetirraa fageeyfamaa ta'e kanaan yaa Rabbii kiyyaa je'ee eegala namni. Salaata jechuun obboleeyyan kiyya Rabbii waliin haasawaa jirra. Tanaaf hadiisa al-qudsi keessatti qasamtu salaata beynii wa beyna abdii. Salaata tana gartee bakka lamattiin gargar baase jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Naa fi gabricha kiyya jiddutti jaa. Anaa fi gabricha kiyya jiddutti haasoo gaggeeffamuu. Hogga gabrichi alhamdulillaahi rabbil aalamiin naan jee, hamadanii abdii, Rabbiin gabrichi kiyya bar na faarse jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Arrahmaan arrahiim maaliki yawmiddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin majjadanii abdii, gabricha kiyya bar na guddisee jaa hadiisa keessatti. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin gaafa gabrichi jee, haadhaa ahdun beynii wa beyna abdii, kuni gartee baallama anaa fi gabricha kiyya jidduu jiru, baallama seenaa jira jechuudha. Rabbii waliin haasawaa jira namni tokko hogga salaatu san. Gartanii dura a'uudhu rabbii irratti shayxaanaan dura gama Rabbii maganfannee, eegas yoo wa qiraa'atul faatihati, faatihaa qara'uu, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, jalqaba suuraa qur'aanaa faatihaa qara'uu, ruknun fi kulli raka'atin, isiin rukniidha, bu'uraa raka'aa hundaaf, kamaa fil hadiisi, akka hadiisuma keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nuuf himu, laa salaata liman lam yaqra' bifaatihatil kitaabi, laa salaata, salaanni waa isaaf hin jiru, hin jiru jechuu, salaanni isaa waa salaataa'u mitiiwu, liman, nama, lam yaqra' hin qara'in, bifaatihatil kitaabi, isii jalqabiinsa qur'aanaa taate san, baniinsa qur'aanaa taate. Faatihatul kitaabiin maqaa suura, faatihaan maqaa suuraati. Wahiya ummul qur'aani, ammallee ummul qur'aan ni jaamti, haadha qur'aanaa ni jaamti isiin faatihaan jechuu. Namni isiin qaraane salaanni hin jiruufi jechuu. Akkami, asumarratti dhaabnu moo yoo amma eegalle? Laal, sheeyni jidduun amma maal fide? Sheeyni jidduun arkaana kaaseeti jidduun maal naqa seetan? Faatihaa xiqqoo tafsiira itti goggodhaa deema, xiqqasho xiqqasho tafsiira gaggabaabaa amala, alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim fassaraa deema sheeyni. Oofnu gad moo boru faatihaa tana fassara? Ustaada, boru malee nu guddatte. Ni guddatti insha Allah. Hayyee, irra dhaqadhaa, isiniif hin dhageeffadhaa yeroo bije yeroo biraatti. Namni darsiin isa dabarte beeksisa insha Allah, akka YouTube irran kaayaa jira, Facebook irras ni jirti, akka irra dhaqattan. Barakallahu fiikum. هذا وإن أخطأت فمن نفسي والتوفيق من الله، لا علم لنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. هذا وصل الله وسلم وبارك على نبينا محمد، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.